Darsii 197ffaadha. Isiin suuraa Yuunus aayata tokkorraa qabdee hanga aayata 10tti deemti. Juuza 11ffa'a. صدق الله العظيم. معنaan aayatoota kanaa akkan: وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Lubbuun takkalleen fedhii rabbiitin malee hin amantu. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Rabbiin azaaba warra aayata rabbii hin aylifannirra kaaya, isaantu gubata jechu. Rijis jechuun azaaba yookaa balaa. Namni balaan itti buutu warra rabbin dhugo oomsine, kan aayata yookaa mucjizaa isaa hin qeeballe. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. Wanni orma kuffaaraa kan tokkummaa rabbii qeebaluu diduun jettu, mee waan sami'ii fi dachii keessatti rabbiin uume laala, waan tokkummaa rabbii isin qabsiisu yookaa itti isin qajeelchu gartanii. وما تغني الآيات, mucjizaan ammallee aayaanni wanni dandeeytii rabbii agarsiisu kan rabbiin uume hin fayyaddu. والنذر, ammallee ergamoonni rabbiin ergu haa gabroottan isaa qajeelchani'iif hin fayyadu. عن قوم لا يؤمنون, warran amanne, kan rabbiin amanuu dhabuu isaanii dabarse, jara kana mu'jiza'aa fi ergamoonnilleen akka amanan godhuun dandayan, waan rabbiin hin fedhiniif jecha. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم. Jarri kun waan biraan eeggatan yoo balaan akka warra isaan duratti buutee isaanitti bu'uu eeggatan yookaa eegan malee. قل فانتظروا, duuba waan isinitti argamu'uu taa'u eega. إني معكم من المنتظرين, an warra isinii wajjiin eegurraayi ji'iin. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا. Duuba eega azaabni bu'ee, ergamoota keenya fi warra isaanitti amane azaaba yookaa balaa kuffaaratti buute san jalaa nagaya baafna. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Akkuma jara san balaa jalaa baafne, orma mu'minaa hunda balaa yookaa azaaba orma kuffaaratti bu'u jalaa baasun nurratti jira. قل يا أيها الناس, wanni orma kuffaaratiin jettu, إن كنتم في شك من ديني, yoo kan diinan kiyya haqa tayuu shakkitan taatan, فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. Isin shakkitaniif jecha waan isin rabbii achitti ibaaddan hin ibaadu yookaa hin gabbaru. Sanama yookaa taabota yookaa nama isin rabbi jettanii gabbartan hin gabbaru yookaa hin ibaadu, hin guddisu. ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم. Wannin an ibaadu rabbii isin ajjeesu. وأمرت أن أكون من المؤمنين. An warra rabbitti amanirraa tayu'uttin ajajame, warra rabbitti kafaree miti. وأن أقم وجهك للدين, wanni rabbiin naan je'e diinaa keetitti garagalii itti qajeeli, حنيفا, sii karaa jallinaa hundarraa gara diinaa haqaa goru. حنيفا jechuun kan karaa haqaa jallatu jechuu. ولا تكونن من المشركين. Ammas Wanni Rabbiin naan je'e warra Rabbitti waa qindeessurraa hin tayinii tokkummaa Rabbii keetii yaadi. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yadurruk. Rabbii achitti waan yoo ibaadde sin fayyan, waan yoo ibaaduu dhiifte sin dararre hin ibaadin, hin gabbarin. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Ammoo yoo diddee waan irraa si dhoowwine kana dalayde, ati warra cubbuu guddoo dalagerraayi beeki. وإن يمسسك الله بضر, yoo Rabbiin waan hamtuu si miitu tan akka hiyyumma'aatin si tuqe takka sitti buuse, فلا كاشف له, namni sirraa deebisu takka si furu hin jiru, إلا هو, isa malee, Rabbi malee. وإن يردك بخير فلا راد لفضله. Rabbiin yoo waan gaarii siin fedhe, wanni badhaasa isaa sirraa deebisu, namni waan inni sii kenne sirraa qabu hin jiru. يصيب به من يشاء من عباده. Rabbiin nama fedhe gabrootan isarraa kheyri'iin yookaa waan gaari'iin tuqa yookaa kennaaf. وهو الغفور الرحيم. Rabbiin kan namaaf araaramee rahmata namaa godhu. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, ummata keetin akki jettu: Yaa gabrootan Rabbii, hayni yookaa dhugaan Rabbii keessanirraa isinii dhufte beekaa. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Duuba namni haqa kanaan qajeele ifumaaf qajeele, waan faayidan sanii isumaaf deebituuf. ومن ضل فإنما يضل عليها. Ammas namni jallate ifumatti jallate, waan balaan sanii itti deebituuf. وما أنا عليكم بوكيل. An nama isin tiisu, wakiila qajeello'otti isin gidduu mitii. An nama warra qajeele jannataan gammachiisee warra jallate ibiddaan sodaachisu ji'iin. واتبع ما يوحى إليك. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, waan narraa sii dhufe jala deemi. واصبر حتى يحكم الله. Karaa Rabbitti nama yaamu'uu fi miidha'aa fi cinqi irratti obsi hanga Rabbiin addaan isin baasutti, warra si dura dhaabbaterratti si gargaaree irra si aansutti. وهو خير الحاكمين. Inni irra caalaa warra firdii yookaa murtii godhuuti, kan waa takka irraan dhokanne, kan ragaan barbaan. Darsiin 208 hangan.